Obboleettii kana gaafa kamisaa qabee akkuma itti guutummaa nannashee ollachii sedhanii mana yaalatti rogeessanii taayiboo diidhadhanii akkas akkas waan adda addaa jedhan jedhanii. Kai. Keep watching be watch. Kai njede. Since the last Thursday. Suffering from medically suspected sickness to be typhoid and typhus. Amen. And today from the morning she was through touch of his prophet. The might of Jesus Christ. Listen us right now. That chance. Etafi with the shaking this. The hand of his prophet. Se charge sera. Amen. I charge the name of Jesus Christ. Out! Yes. Out! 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 The name of Jesus Christ. Out! Angon tibartota. You power of magic. See. And the sorceries. Ol kabada ba. Lailal. Be on her feet. Idan setana sirrai kamera bullet. Amen. That demonic chain is loose. Fidas garakot. From your legs. Keep watching. The man of God is ministering to heal. Fidas. Afurake tabadu milakin. Be on your feet. Be on your feet. The might of Jesus Christ. Amen. Jabasete makagofta Jesus in. Amen. Nalalo lutet. Look at me. Skesade mera setan. Amen. Satan is gone out of you. Afurake sesade baket. Breathe out. This three times. Remain tuned viewers, for you shall be witness right now. Tokolama. Bullet. Tokolama. 1 2 Man of God is encouraging here to take steps. Nalalol jenilal, you are free, you are free. 1 2 You are free. You are free. Edararaketi sababin yurachuko. Edayanaketi sababin asgauko. Edararaketi sababin jiraatuko. Edayanaketi sababin asgauko. Adde Elsa Yalofi Abba Warrasani Engineer Gammada Gota Harme Sani Balainesh Kaba Godina Wallagga Baha Magalana Qamteerratti kan dhufan Adde Elsaaf maaltu ta'e laata akkas jedhu anaan baay'ee na dhukkube otumanitti rakkadhu guyyaa lama booda gara mana yaalaa deeme yaalamus taayifoidii taayifeesii fi busaadhanaan jechuun marfeenaa kennuun na yaalaa turan yeroo sanatti deddeebi'ee marfee fudhadhee osuma yaalamu guyyaa dhumaa marfee fudhadhee manatti galee ciisee gaafan ka'u miilli koo harki koo qaamni koo guutummaan na laamsha'ee harramni koos tasumaa hin dubbatu ture guutummaa dhaqna kootii of dadhabsiise mataa koollee baachuun dadhabe dhibeen kun gaafanatti cimu namootaan baatameen gara mana yaalaatti yaalamaa tureetti deebi'een deeme isaanis na ilaaluudhaan nun yaalii gochuu qabnu hundumaasiif taasifneerraa sammuu kee keessa rakkoon jiraachuu waan danda'uuf gara magaalaa Finfinnee deemiti achitti siiti iskaanii ka'uun yaalamii naan jedhan yeroo sanatti animmoo gara mana yaalaa kamiyyuu deemuu akkan hin qabne maatii kootti himeen ture sababni isaas waldaa kiristaanaa araara waaqayyoo addunyaatti namoonni baay'een hidhaa gurguddaarraa hiikamaa waan jiraniif an gara mana yaalaa kamiyyuu hin deemu jechuun mormaan ture yeroo sanatti an tasumaa of waan hin dandeenyeef waan hundumaa gargaarsa namaan an gargaaraman ture arrabni koos hin dubbatu ture iji koo immoo himimmaan arcaasa ture tasumaa of waan hin dandeenyeef namoota 8 baatameen gara waldaa kiristaanaa araara waaqayyoo addunyaa dhufe namni waaqayyoo raajiin masarratti taayyees naaf kadhatan ergasii maaltu isaaniif ta'e dhugabaatii biroollee ni qabu isaaniif maatiin isaanii guutummaa isaa afaan isaaniin dhugaa ba'u dhugabaatii ajaa'ibsiisaa kana daawwadha.
gamme maani obboleetti kana gaafa kamisaa qabee akkuma itti guutummaan annashee ollachiise jedhanii mana yaalatti rogeessanii taayifoodii dhadhanii akkas akkas waan adda addaa jedhan jedhanii isaan booddee har'ammoo haaduma isaanii latatte sila yeroo akkaataatti fidanii argeeraan boqooshee obboleettii kanaaf nama tokko qabaa ture irgiima achi keessa ollachaa ollachaa harki kun illee xaxaa ture amma mallattoo addaan irratti argaa jechuudha sila akkaataa isaanitti haasa'uu illee hin dandeessu sila mi'a ati dubbadhu mi'a akkaataatti fidu. Dura taayifoodii taayifeessii dhadhanii qoricha sumaa gaditti naqu turanii isa booddee har'a qoricha fudhattee galtee paralaayizidii mataatti deebisnee gaafa geessinu nuun asitti yaaluu hin dandeenyu geeffadhaa siitti iskaaniidhaan ilaalchisaa rifeerii isinii barreessinaa dhanii achi waldaatti na geessaa malee eessayyuu nan geessinaa achi dhafa inni konnaan baannee akka nama reeffa baatuutti baadhannee dhufne. Meekai kai. Keep watching viewers. Hin danda'u. Amma gammeen achitti natti bu'e arrabni koo naa hiikame harki koo socho'e. Kan hin jedhe. Since the last miili koo. Thursday. Hin danda'u miili koo. Maal siif maali? Baadha manaa koodha. Siif oo. Buleettii yoo baadha manaa koodha. Irraa si kaayis. She was suffering from medically suspected sickness to be typhoid and typhus. And today, from the morning, she was, she developed a total paralysis and she was also mute. It was from the time she entered into this compound that her tongue is released to speak. And now the Holy Spirit is ministering to her. So touch of his prophet. Nalal. Look at me, sister. Nalal injured. Look at me, sister. There is some in the care. Stretch out this your leg. Stretch out. She developed total paralysis and has no control over her own leg. Before the ministry, keep watching. The mighty name of Jesus Christ. Witness right now. That chance. Etafi. Fold it. Fold it. Take that a chance, look. That chance. To the reaction of the Holy Spirit. With the shaking there of is. The hand of his prophet. Nalal. Se charges sera. Amen. I charge you the Amen. Name of Jesus Christ. Amen. Se charges sera. Amen. Se charges sera. Amen. Se charges sera. Amen. Nalal. Look at me. Keep watching to the reaction of the Holy Spirit. Milaken kaidabat. Milaken. Be on your kaidabat. Kaidabat. Bagrotish kumi. Kaidabat to my eyes. Out. Yes. Out. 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 The name of Jesus Christ. Out. Angon tibartota. You power of magic. Say. And the sorceries. Man of God was rebuking that power of sorceries to release her. Deliverance is going on. Ol kabat aba. Nailal. Be on her feet. Idan setan asirai kamera bolet. Amen. That demonic chain is loose. Fidas garakot. From your legs. Keep watching. You are unable to stand. Fidas me. And the man of God is ministering to heal. Fidas. Afurake abat umilakin. Be on your feet. Be on your feet. The mighty name of Jesus Christ. Amen. Japasate makagofta Jesus here. Amen. Nalalol jene. Look at me. Ske sadde mera setan. Amen. Satan is gone out of you. Afurake sesadi bakke. Breathe out. Deep three times. Remain tuned, viewers, for you shall be witness right now. Kasi da bigamme. Tokolama. Bolet. Tokolama. One, two. Man of God is encouraging her to take steps. Nalal, Oljani, Lal, you are free, you are free. One, two. Amen. You are free. One, you are free. One, two, three. Blessed be the holy name of the Lord. Boleti, Nalal, I charge you the name of Jesus Christ. Amen. I charge you. Amen. You are free. Amen. Amen. Look at her. Amen. Look at her. She's trying. Take it. Take it. Take it. Safi tuwe kamnu karake jiranne nui karake haleluya Jesus nagako Jesus e bako haleluya
karake durdu patutur argamnu karake jurake karake matawa hedunu gote karake jurake karake salbi zoke nu durse karake jurake karake pari saputu egamnu karake jurake karake durdu patuturi bamnu karake jurake karake matawa hedunu gote karake jurake karake salbi zoke nuune karake jurake karake nu holo take yonga temeka kalo garite nu bopa teta adi manake sakabu suka erka sorande melom nu nuka nu holo take yonga temeka kalo garite nu bopa teta adi manake sakabu suka erka sorande melom nu nuka nu holo take yonga temeka kalo garite nu bopa teta mati manake sakabu suka erka sorande melom nu nuka yandi tigarare tiraka tiraka ani pande asina nragae sinna phe tirenya sokera kamba tu hamenya yadi dina rarae asina nragae sinna phe tirenya sokera kamba tu hamenya Zira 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 Yarbate nanabedindiko otako sitegarako hindune kakunara zira sitamina kokolora yarbate nanabedindiko otako sitegarako hindune kakunara zira sitabi barokotora piani dinarare Kambatu hamenya Tira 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 Penyal make malambasa Ibayate mangabu Siti kamadekesiko Kanafsi farsunanibu Bakarina kurabate Mudangabu sinargamu Ulfatu malewagabu Nambese kabungasabu Penyal make malambasa Ibayate mangabu Siti kamadekesiko Kanafsi farsunanibu Bakarina kurabate Mudangabu sinargamu Ulfatu malewagabu Nambese kabungasabu Olmanke baye baye Olmanke baye baye Olmanke baye baye Nawante matakesa Sijajo akabaroka Baye baye Olmanke baye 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 Dumate narame Baye baye Olmanke baye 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 akata tifidevi fayineshe gababsi akanu tifine dinkira amane yala gesinana chiti sitis kanige samalenu tindende nyonana china gesatte nan
nama shammo jaata ne giddi makina rakeenye omti dane she paralyze dan dubattu harki she milli she damada as namoni wala kamba ke kretu harki tanitu achi sate sun dubattu gafu maskana ge su tinno dane she socho jal kabe makuno kum sinargeten ma waqayyo fgalanna ta nu kam nama shammo jaata ne bayenne yakuma majiru kanati banne finna kay tu sa sabanne amma mokuno kalani sa nedem tole akata tifide wan waqayyo sini gode ga shambareci durandu sa waqayyo fulfinna to mana yala da kangesine namne akuma beku wandan da ugo da dura amma gafa mana kimige sinumo qoricha altokotti qoricha torba da kan salatanif torban sana fudatte humni sheilafe inu ma baddu basatti gode qorichi sun kottunan jadani bilbilani na wamani cherchi daga fandu fudafi kottu dukuba jiraden mana do qorichatu fudacha turtetti debisne gafa gesin wayalu dandenyu yallera amma dukubin she paralyzed di damale sanutitti yala turreoli umna kenya holwante fi qabaddati nanno city scan injuru referring gonaden nu referi nama himbarban kanara ma wangochu dandenyu tumure rawante gara mana waqayyo gesinan jade ishenis mana kimi kami yunan gesina cercharara amma na gesa amma fudana de maite akana mare fabatu tikan banne ruf akamma shen dabattu mit namonni kununti qabuda damne nu kesa le la fabu fet milla she qobatti banna mata she qobatti banna arkana ma birabata waqayyo isare fafude nama gutu tinuf de bisef samni kun afan be kun inni dagaw inni dagen mal ulfina fida ulfina samana kenya gaddosh saboy chatora maleno shwa kajrata afgalata nafida galata fada galata fada gamachotta misit ragama meti moibsa qayol fina safudat walma galatti ani wan du fanan jadi seni sheni jirtun jaden mazarina sasabu bakaddu yera yongati adef samukoti man sisterim oge safaya jata turtevi malif sirat sheni jaden isan lafudani ti do hospitala gudat gesina dan marfe sadde takana latani wantu ko ja akale samfude sadde ingadden fudat arra akasida garu kara kurayun dabarre duera baka anduera de garu malif waldat nangesan amma sagalit nege marajin fa kadatani teden ture isan fud ani amma slafa fayasan tinagesani jarri overi humna kenya no lida edan anduera dani ko kumasan edan duera barera baka argitan mitire nages adafat hinjedin lafa kadannat nages hanjedini kuma sanatti na fidani dufani sanin bo natti boina be kan lafa donitti fayyo de namane namanti gutudan ojiwa qayyo jan argawolu fe jan beku harkar katte jan qabadde lafa kanatti beku amanen dufi akka namana dina ta e kristos inna manama maqan san yebisai saya leun jerama ni necna jiroba manako da gamada guta jerama shenittan twarme ko ti balanesh kaba jeramti kanu tirra dufnes asuma magala nakamteda wantenun lafa kana dufnes gocha waqayenu gode duga ba ufida kuma sinan margitani na dukube ture barakuma lamaf qaja jar fefake sagafa guya sadi na dukube tuman qaqqabadu gafa guya shani da kanini garamana yala tideme yeronde musdukumnike typhoidi typhesida kasmas busan sirattar gamera nanjedaniti ustala basena da kanini deme sati sanatti glucose lamana kinnan ture ganamarra kanini dake tidabalani marfe guya sanatti marfe saddet naworanani mal ture ro kanatti diben kesan kun mal jedani qoricha sini lata turani kan isaan jedhani akka ogummaa isaaniitti taayifoidiidha busaadhanaan jedhan ture lafaan namaraana dadhabsaa waa nyaachuu ciisuu taa'uu hin danda'uun ture lafti naan mara ture isaatii sanatti
guyya sana akka sanatti na yaalani as nu bira bultaa ciiste yaalamu qabdanaan jedhan ture. Ani immoo mucaaraa siin qaba buluu hin danda'u marfee kana fudhee mana galeen ganaman deebi'an jedhe. Yeroo hin deebi'u sana nuuf hin danda'u ofumaan gala malee. Tuman kanaan jiru gaafa guyyaa lammaffaas akkuma sana na dhukkuba marfee torba naa kennan guyyaa qidaameedha guyyaan suni. Gaafa guyyaa sadaffaa sii wayyaa irra sirraa hiikna naan jedhaniiti. Ivii guyyaa sanbataa ture ganama sana gaafa dhaqu gaafa isaan narraa hiikan marfee sadii naa naqan ture ganama sana. Ani of hin dadhabe jechuudha saatii sanaa kaasee of hin dadhabe. Yeroo of dadhabu deebii ammas gara manaatti na geessanii. Gara manaatti gaafan deebi'u takkaa ciiseen boqodha jedhee innaan deebi'ee ciisee boqodhee innaan ka'u qaamni koo kun naa hojjechuu didi akkuma isin amma argitanii. Mataan koof danda'ee hin taa'u harki kun socho'u miilli koo hidhamaadha. Achumaan ani waan kun raawwatee naa dhufe kan hin jedhu saatii sanatti baay'ee abdiin kutadhe jechuudha. Harmeen kun fudhattee galtee mana isheen jira. Siisteriin ogummaa barattee jirti isheen hin jirtu naa waamaan jedheen du'annatti mul'ate saatii sana jireenyatti hin deebi'adhee yaadne dhugaadha. Achii booddee gara mana yaalaatti deebisanii gaafa nageessanii hospitaaluma abbaa seenaa sana ganama fayyaadha fooyyee qabdanaan jedhan harkuma isaanii irratti dadhabeeran ture. Ani of hin danda'u akka nama du'aatti yookaan akka mucaatti kan isaan na baatanii. Achii booda ogeessi ganama na yaalee ogummaa keenyaan olidha. Siti iskaanii kaasisaa sirfeerii sini barreessinaa ittiin jedhee. Achumaan dandeetti keenyaan oliidha jedhanii animmoo araara waaqayyo lafa kanatti hojjetu gatiin beekuuf gara biraatti deemuun barbaanne saatii sanaa kaasee arrabni koollee dubbachuu hin danda'u tasaasse yoo na ajjeesuu barbaaddan ta'e malee gara hospitaala kamiyyuu nan geessina waaqayyo araara naaf godha gara waldaa araara na geessaan jedheen akkumaan itti madhe maatiin koo na fidanii dhufanii namoonni na fidanii dhufan nama saddeet turan gaafa sanaa naan nama sagaliidha kan lafa kanatti argame. Gaafan dhufee ol galu ho'i wayinatti dhaga'ame gaafuma waldaa kanatti ol galu kaase iddoo sanan taa'an ture wanbariirra na kaa'anii mataa koo nama tokko harka koo nama tokko miila koo gaafa namni bira darbuu dhufu miila koo kan qabu nama tokko ture tasa raawwadhee of hin danda'ani. Sana booda wangilaawwi gammeen dhufee na gaafateetii maal taatee dheettachi na godhe duubarraan qolee koo kanatti na buunaan ho'i wayinatti dhagaame abiddi na gubee narraa butaa abiddan jedha isheen natti ho'e jettedhanii narraa sii ku'an abiddan na gubeeti saatii sanaa kaasee mormi koo socho'uu jalqabe harki koon hojjete tuma fufee raajiin faas baasaannaan as na baasanii akkuma argaa turtanii natti bu'anii gaafa isaan sagalee achii baasanii qorra wayiin natti nammee na oollachiisee kuma isin amma iskiriinii irratti argitanitti waaqayyoo araara naaf godhee kara namaa isaatiin naa kadhatanii hidhaan koo hiikamee seexanni gaddanatti darbatee kiristoos araara naa godhee gammachuutti naa geddiree sabni kana dhageessan akkasinii galetti naa galateeffadha. Egaa amma yeroo dhuftu wanbariinsi baatanii dhufanii gaafasuma immoo gara nama saddeet sagaleen na fidee dhufeette yeroo as dhuftu kana dura ammamiif rakkachaati turte. Guyyaa shanii fi ol qabanii ganna qabu halkan illee na gubaa namni ol galagalee tiraasii irra rafaan gadi galagaleen gara miilaatti ciisaa dalgan ciisaa na gubadhanni koo oledheen taa'u. Mimmaanti na keessaa jigaa harka koo kana abboomuu hin danda'u qaamni koo walii gala kan koonatti hin fakkaatu akka kanatti baay'een rakkachaa ture. Dhugaa dubbachuu fi fincaan dirreesii ba'ee fincaa'uu hin danda'u tureen saatii sana na gargaaraa turan dhugaa dubbachuuf wanta waaqayyo keessaa na baaseedha kuni. Akka kanatti baay'ee na dhukkubaa nyaanni naan nyaatamu waan aan dhugamu. Rafee buluuf illee na quuqa wanta irra ciisu na quuqa ture waaqayyo gooftaan araara saasa guddaa natti agarsiisee sagalee tokkoon lafa kanatti na hiikee miilli kool jedhee na adeeme kanaafan galateeffadha na galateeffadha. Nama baatamee dhufee of danda'ee deeme mee namni harka qabu harka isaa duwwaa olaa kaasu achumatti yesuusiif walitti dhaa harka kana. Egaadhi warraa keessanii kun baay'ee isaa dubbataniiru hafeera kan jettan dubbadhaati isinis mee waaqayyoon galateeffadha. Eshigaa waan baay'ee dubbatteetti waan tafe baay'een hin jiru garuu immoo dhukkubni kun baay'ee dura waan salphaan itti fakkaate ergasii booda gaafa itti cimu gara mana yaalaa geessine. Mana yaalaati qoricha deddeebii kennanii fi gaafa achiiti qoricha xumuraa fudhattee xumurtu. Nuti xiqqootti wayyaa irraa hin fayyitennee dhiisne garuummoo akkuma battalatti qoricha sana xumurteen gaafa guyyaa sadaffaa
arkai de milai de muluk amashe yakan sochone gode innan de bin amasi manu waya ne garama hospital sanat de bisne gafachi de bisnu gara hospital gudage sar ferisine gona wam numna kenya oli tawu danda kuni wante kan samushe ke sajira wante batale takas godu sabo kanafi gara city scan injuru bakka hospital gudade ma achitilal shifada kanaf ferisine gona dani referi masanu barresu fismok kardi chenduranti alamaturte battal masana timbade be barbadame gadi barbadame ndabe namne chus palasan kesa jirunu le de balate fatashne ndamne gafa damnu mala gafa damnu sheni sa komadu batte garaba waldara rana ge sana chittin faya fayini kwachi da jette sana boda qamne asgara kana finne gafa finnu gafu mana kana sentu jijiramni to korretti mulate jijiramni kulisimo qamne she sila sochofne emilshe afan shen dubane ti qosso chowe galte ergasi gafa gara la fakana finnu raji fa gafa kadatani fi akasitte argitan kana screen iratti mulun qama shen sochoe infayite erga gafa siti dukuma to konargine infayite manan kenya nagate gaddi man kenya ti dufe waqa nurra olche gamachu dan kuno fulure ke san dabane waqa yon galate fachu dufne sinis kana waqa yon nu galate fadda ya sababa waqa yun ega waqayyo asitti araara tergisiise galtani mo mane ala deemtani laalchistanittu mane ala deemte duraanis barakuma lama fudafuri dukuba wal fakkata busata ifodi akasumasimo infectioni tubo finchani tinjere akasumasimo chongaranke tikko dukuba qabannan yalsaaturre isarra alle fayite ee kararra alle fayite man yaala simo ergesiti nazada bili sabate ti normal ya kanjedu raga barre famale nu kenaniru kana famma samni waqayyo waqayyo nu galate fadda e ganjollenke sambaye sadu bataniru rakkinero santure attamitakka dukubsachi saturtan attamtimmo gara kana kafiddan sinistu baddati waqayyo galate fadda ni duran dursa waq akkas moicha nalate gaddad fe mana nagale narrabase moicha gammachu dan fula sabasa fula sadura nadabate galata naf gashan yada sadura akuma sinargitani nadukuba indukuba hospitala base na jira nanan dake nan baye dukuba acholle micashe narasida mana sheetti galee micaashee qabee fi bira bulee boorri deddeebii qabdi deddeebii sanammo deebisee micaashee fudhee wajjin mana kimii sana geessee marfee fudhachiisee fi mana kootti galee wajjin bullee gaafa sadeeffaa sanbata gaafa isheen akkas taatu ammas duukaa dhaqee marfee sana fudhachiisee na bira wayyadeen sira ofitti fudhadhee galee takkaan rafaa itti rafiyeedhin gadi ba'ee ijoollee irraa baafadheen taa'e achi deebee gaafa nani deebee ishee ilaalshee dhufu harkishee miillishee gadhiise afaan isheen dubbatu harkishee miillishee eddeesaan beeku gawaayee dhalaa suma beekutti beeka aniin booyodheen ilkaan koo walitti qadaaddadde attuun micaa koo nattu attuun sobduun micaa koo harkaan baafatte ani waaqayyo irraa kana hin dhageenye wanti waaqayyo hin dhageenye natti hin dhufudheen fudhannee kaane dhannee gaafa achi geenyu isaanis natti hin himne na dhoskanii waan sana akkas akkas jedhaneedhaan iddasii natti himanii ay waldaa maraaraa eessa na dhaqatta laloo teessa na dhaqachuuf hin jedhe obboleettiin na wajjiin jirti teessa na dhaqachuuf laloo waldaa araaraa ta'ee adeemachuma na dhaqadhu attuun na harkaan fudhattu micaako attuun hin attu micaako addeemoo hincha addeemani waaqa jabaan qabaasa na wanshu na harkaan baafattu adeemachuma na geessaan jedhe akkuma jenne fidannee waaqayyo moo'ichaan galataan addana na dhaabee fuula isaa dura kan hin godhuuf hin qabu kan hin jedhuuf hin qabu galanni dabalee daddabalee teessoo isaa irratti isaaf haa ta'u sabni kun naa galateeffadha. In ga'u galanni kun fidaa yesuusiif galatee sarara namatti argisiisu isa boolla du'aati nama deebisu isa nama dhaabu isa mana namaa gaddara dabarsu yesuusiif fidaa iyyaaf horichaa galata. E
gaafa sanii gaafa dhuftu hambariin baatamtee dhufte mee har'a immoo asirra deemee asiifachi fiigi saba kanatti argisiisi fayyuuke inni kana argummoo hin galateeffata yesuusiin. Dhugaatiin kun lammaffaa bifuma kanaan wal fakkaataa ture bara 2014 na dhukkubee ture ji'a sadaffaa keessa. Kuma sana kana dhukkubee gara mana yaalaa deemnaan coggaarraan kee baakteeriyaa qaba. Fuuffee fincaanii kee irra infeekshinii jira. Kaleen kee cirracha qaba. Kanarratti taayifoyidii taayifeesii qabda. Nyaata filadhu nyaadhu waan ho'aan fayyadamiin naan jedhan ture. Marfee guyyaa 10 na ajajanii qoricha guyyaa 14 fi ittuusaa baay'ee na dhukkubee ture. Guyyaa facaasaadha kan inni deeme. Guyyaa roobii gara lafa kanaan dhufe. Kacarraa sagantaan xumurarra jira. Muuziyeemii biratti raajiin faanaa kadhatan ture. Baay'ee na dhukkubaa na qabee akka du'aatti dhagaaf sanas kan na baatee dhufe. Muuziyeemii biratti raajiin fagaa fanatti bu'anii naa kadhatanii saatii sanatti qoricha sana of harkaa hangatee kaasuu tokkodha kaartoonii tokkodha kan isaan natti laatanii itti deebi'ee qoricha sanas marfee sanas hin fudhanneen ture. Waaqayyoo hidhaa koo lafa sanatti hiikee deebi'ee dhaqee ilaalamee amma bilisadhaa xaxariin kaleessi hin jiru coggaarraan koos fayyaadhaa walumaa galatti guutummaan koo nagaadhaa kanaafis waaqayyoon na galateeffadhaa. Dabaleenni sadaffaan tumsanirra dheeressiin abjuu kootiin raajiin faanatti mul'atanii 2015 jalqabarra natti mul'atanii konfiraansii guddaan tajaajilu turanii animmoo maatii koo wajjin caafiirran taa'ee jira. Elsaa naan jedhan dhufanii raajiin harkaan na qabanii hojjetoonni faana bu'anii maayikii garaagaraa hin qabuuf kaameraan duukaa fiigu turan saatii sanatti nanna'ee raajiin akkamiin elsadhanii maqaa koo na waamuudheen anoonnaa kaan gubaa'ee keessaa akkasitti na beeku malee maqaa koo hin beekanedheen na'een oo raajii maal jettaniinnaan kottu na faana deemedhanii harka koo qabanii harka mirgaatiin na kaasanii natti galagalanii akkasitti waa sadii finsii kadhadha naan jedhan ishi raajiin jedheen tokko barnoota kee lama hojii kee sadii tajaajilaaf sii kadhadha naan jedhanii wanti isaan natti dubbatan sagalee raajiidhaanidha. Abjuutiin kan hin arge sadan isaa raawwatee akka addaatiin waaqayyo tajaajilattis iddoo aarsaattis na deebisee waa hunda tooratti deebisee kaleessa hojiin koo du'aa ture har'a waaqayyo eebba addaatiin na eebbisee sadan isaa wanti isaan sagaleedhaan natti dubbatan abjuu keessa na raawwatee waaqayyo mana koo eebbisee hafuuraan fooniin na eebbisee nama kaleessaa miti geeddaramee iddoo biraan jira waaqayyo akkasitti mana koo mana addaa godhee na eebbisee kanaafis waaqayyo na galateeffadha. Egaa waaqayyo kallattii hundumaan na eebbiseera jettanii gaafa hojiidhaan na eebbiseettan kana hojiin keessan duraan maal ture amma immoo maalirra jirtu attamitti hojjataa jirtu? Egaa hojiin koo duraanii hojii madhaa hojii daldalaarradha namoonni na beektan jiraachuu dandeessu hojii xinnoodha dur kan hin keessa oolu. Gaafa hojii sana hojjedhu ji'atti qodaan haaraa galamiti qodaan haaraan sun ji'atti al tokkodha yoo tole kan inni galu amma garuu torbanitti yeroo lama yeroo sadiidha wanta inni ta'ee akka kanatti eebbifamee akkamitti akka inni baay'ate akkamitti akka waaqayyo qabeenya natti horee hin beeku kana sagalee raajiidhaan sasaan abjuutiin natti dubbatanii si eebbisee siin kadhadha naan jedhanii akkuma sana akkuma raajiin faanatti dubbata waaqayyo na eebbisee baddaa keessan jira dabalaa na galateeffadha. Isa nama fayyisu isa nama eebbisu isa kallattii hundumaan araara namatti argisiisee galataaf nama dhaabu yesuusiif ammayyuu galanni ta'a. Nora sina eebbisu. Wazirro Elsaa Yaalawunnaa ባለቤታቸው ኢንጂነር ገመዳ ጉታ እንዲሁም እናታቸው ወይዘሮ በላይነሽ ከባ የመጡት ከዚሁ ከነቀምቴ ከተማ ነው። ምስክርነታቸውን እንዲህ በማለት ሰጥቷል። እኔ አሞኝ ወደ ሐኪም ቤት ሲሄድ ሐኪም ቤት እጄ ሲታይ ደግሞ ታይፎይድ ታይፈስ እና ውባ ብሎ መድኃኒት ተሰጥቶኝ ነበር። ያ መድኃኒት እየወሰድኩ እያለሁኝ በጠና አመመኝ። ያ መድኃኒት ተመላልሼ ውስድ ነበረ ግን ምንም መፍትሄ አላገኘሁም። እኔ ራሴን ደክመኛል ራሴንም መሸከም አቅተኝ ነበር።
ነበር በጣም ያዞረኝም ነበር ዛን እንዲው ሲያመኝ ነይ እረፍት ለመውሰድ ቤት ገባውኝና ተኛውኝ ወደ ቤት ሲገባ ወደ እናቴ ቤት ሲሄድም ደሞ እኔ ከእንቅልፌ ስነቃ እጄ አይንቀሳቀስም ነበር እግሬም ሽባ ሆነ መናገርም ጭንቅላቴን መሸከም አልችልም ነበር እንዲው ሲሆን እቴ የጤና ባለሙያ ስለሆነች እሷን ጠራዋትና እንዲጠሩልኝ አድርጌ ወደ ሐኪም ቤት አሁንም አባ ሴና ሆስፒታል የሚባል ዛው ተመልሼ ሄድኩኝና ዛው ታከምኩኝ ዛው ሲታከም ደሞ ያከመኝ ነበርና በመጨረሻም ደሞ እኛ ምን እንደሆነ አናቀም ሌላ ቦታ ሪፈረንስ ፍላቻለሁ ሊዳ ሲቲ ስካኒ መነሳት አለባት አሉና እዛ አንድ ጽፍሉኝ ነገሩኝ እኔ ዛኔ ራሴ መንቀሳቀስ መናገርም ያቅተኝ ነበር ተው ነበር ተሸክሞ የሚረዳኝ እጄን መግሬን መሸከም አልችልም እጄን አንድ ሌላ ሰው ነው የሚሸከምልኝ ጭንቅላቴንም እንደዛው ነበር እንዲሁ ሲሉኝ እኔ ብዙ መናገር አልችልም ግን ወደ አራራዋ ቀዩ አዱኛ ቤተክርስቲያን እንደወስዱኝ ነገርኳቸውና ወደዚህ እንዲያመጡኝ ስነግራቸው እነሱ ምሽ ብሎ ወደዚህ አመጡኝ እዛኔ ወደዚህ ሲያመጡኝ ብዙ ሰው ሆኖ ነው ተሸክሞ ወደዚህ ወደ አራራዋ ቀዩ አዱኛ ቤተክርስቲያን ያመጡኝ እዛኔ ሲመጣም ጭንቅላቴንም ችያል ሸከምም ነበር እግሬንም እጄንም ሌላ ሰው ነበር የሚሸከምልኝ እንዲሁ ያለ ወንጌላዊ ገመቺስ መጥቶ በጀርባዬ ሲናካኝ እኔ ጭንቅላቴ ራሴንም ችዬም አልሸከሙንም መሸከም ቻልኩኝ ከዛን ተሸክሞ ወደፊት ለፊት ሳወጡኝ የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ ጸለውልኝ የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ ሲጸልዩልኝ እኔ ራሴን ችዬ መሄድ ጀመርኩኝ እኔ እዛኔ ተስፋዬን ቆርጬ ነበር ሞታለሁ እንጂ እዩት ነገር ማይታየኝም ነበር ሞታለሁ ብዬ ሰጋ ነበር እንዲሁ የተሰቃየሁኝ ነበርና ወደዚህ ስመጣ እግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታዬ ከጸለውልኝ በኋላ እኔ ሙሉ በሙሉ ነጻ ሆንኩኝ እግዚአብሔር ምረት አደረገልኝ እግዚአብሔር ምረት አድርጎልኝ በእግሬ ወዳ ወዴ መሄድ ቻልኩኝ አሁን በሙሉ ጤንነት ይገኛለሁ እግዚአብሔር ይሄንን አድርጎልኛል ብላ ያመሰገነች መስክራለች እንዲሁም ደግሞ ባለቤታቸው ኢንጂነር ገመዳ ጉታም እንዲህ በማለት ምስክርነታቸውን ሰጥቷል ዛኔ ባለቤቴ ስትታመም ትንሽ ነገር መስሎኝ ነበርና ወደ ሐኪም ቤት ስትሄድም ደግሞ ታይፎይድ ታይፌስ የተለያየ ነገር እያሏት መድኃኒት ተሰጥቷት ነበር ተዋታል ብለን እያየን እሷ በጠና ታመመችና እግሯና እጇ አፏ መናገር አይችልም ነበር እግሯና እጇም ሽባ ሆነ እንዲሁ ስትል ወደ ሐኪም ቤት ስንወስዳት ደግሞ እኛ አንችልም ጭንቅላቷ ውስጥ ሌላ ነገር መብቀል ስለሚችል ወደ ሌላ ቦታ ሪፈር እናደርግላታለን ሲቲ ስካን ትነሳ ብሎ ስነግሩን ደግሞ የእሷ የታከመችበት ካርዷ ጠፋና ሪፈር የሚያደርጉበት እንኳን ችግር ነበር እሷም ደግሞ ወደ አራራዋ ቀዩ አዱኛ ቤተክርስቲያን ውሰዱኝ ስላለች እኛም ይዘናት ወደዚህ ወደ አራራዋ ቀዩ አዱኛ ቤተክርስቲያን ይዘናት መጣን እዚህ ስንመጣም ኢየሱስ ክርስቶስ ምረት አድርጎልን ባለቤቴ ሙሉ በሙሉ ዳነች በእግሯ መራመድ ቻለች ወደ ሐኪም ቤትም እዳታ አይታ ነበር እንግዲህ ከዚህም በፊት ደግሞ የኩላሊት ጠጠር የተለያየ በሽታ ተነግሯት ነበር ከሱም ሙሉ በሙሉ ነጻ መሆኗን የሚያሳይ ወረቀትም ተሰጥቷን ዛሬ ነጻ መሆኗን የሚያሳይ ወረቀትም ይዘን መተናል እግዚአብሔር ይሄንን አድርጎልናል በማለት ያመሰገኑ መስክሯል እናታቸው ወዘሮ በላይነሽ ከባም ደግሞ ስለ ልጃቸው እንዲህ በማለት ምስክርነታቸውን ሰጥቷል ቤቴ ልገባ የነበረው አዘን እግዚአብሔር አስወግዶ በምህረትና በጤና ወደ ቤቴ ገባው እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን በማለት ጀምሮ ዛኔ ልጄ ስትታመም ወደ ሐኪም ቤት ሶስዳስ መድኃኒትም ተሰጥቷት ነበር ታይፎይድ የተለያየ ነገር ተነግሯት መድኃኒት ተሰጥቷት ስለነበረ እኔ ጋር ረፍት ለመውሰድ ተኛለሁ ብላ ከተኛች በኋላ ደግሞ ስትነቃ እግሯና እጇም ሽባ ሆነ እሷ ራሷንም አትችልም ነበር እኔ ምን ማድረግ እንዳለብኝ እንኳን ጠፍቶብኝ ነበር ግን እንዲህ ብዬ ነበር ቤቴ የገባ ሌባ ልጄን አይወስዳትም ሴጣን ልጄን አይወስዳትም ብዬ እየፎከርኩበት ነበር ወደ ሐኪም ቤት ሶስዳትም ደግሞ መልሶ ምን እንደሆነ ለእኔ አልነገሩኝም ነበር ቤቴ ልገባ የነበረው አዘን እግዚአብሔር አስወግዶልኝ ወደዚህ ወደ አራራዋ ቀዩ አዱኛ ቤተክርስቲያን ስንመጣ እግዚአብሔር በምረትና በፎስ ቤቴ የገባ ልጄንም ከሞታ ተረፈልኝ ምስጋና ለሱ ይሁን በማለት እያመሰገኑ መስክሯል ወዘሮ ኤልሳም ሁለተኛ ምስክርነታቸውን እንዲህ በማለት ቀጠሉ እኔ ከዚህም በፊትም ደግሞ እንዲሁም አሞኝ ነበር 2014 ዓመተ ምህረት ሶስተኛ ወር ውስጥ አሞኝ ወደ ሐኪም ቤት ሲሄድ ጨጓራይ ባክቴሪያ እንዳለበት እንዲሁም ደግሞ ኩላሊቴ ውስጥ ጠጠር እንዳለ የሽንት ቱቦ ኢንፌክሽን እንደሆነ እና ታይፎይድ እና ታይፈስም እንደሚያመኝ ነግሮኝ ብዙ መድኃኒት ተሰጥቶኝ ነበር ዛኔም እንደዚሁ ነበር ያመመኝ ዛኔም ሲያመኝ ወደ ናሽናል ክሊኒክ ምጄ ታከምኩኝና እዛ
እኔ ራሴንም አልችልም ነበር። በጣም አሞኝ ነበር። እንዲሁ ሲያመኝ ወደዚህ ወደ አራራዋ ቀዩ አዱኛ ቤተ ክርስቲያን መጣሁኝና እግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ ሙዚየም አጠገብ ጸለውልኝ። እዛኑኑ ቀን እኔ ሙሉ በሙሉ ነፃውንኩኝ። ከዛን ቀን ጀምሮ ያመድኃኒትንም አልወሰድኩም ነበር። ሙሉ በሙሉ ነፃውኜ ወደ ናሽናል ክሊኒክ እጄ ስታይ ሙሉ በሙሉ ነፃ እንደሆነ ኩላሊቴም ጨጓራይም ሁሉንም ነገር አይቶኝ ነፃ መሆኔን የሚያሳየ ሕክምና ማስረጃ ወረቀትም ሰጥቶኛል በማለት እያመሰገኑ መስክሯል። ሌላኛው ምስክርነታቸው ደግሞ 2015 ዓመተ ምህረት እኔ በህልሜ እግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ ታይቶኝ ነበርና እዛኔ ትልቅ ኮንፈረንስ እየጸለዩ ነበር። ትልቅ ኮንፈረንስ እያገለገሉ ያለ ካሜራማኖች እንዲሁም ደግሞ ሌሎች አገልጋዮም አብረዋቸው ነበርና እነሱ በህልም ስሜን ጠርቶ ኤልሳ ብሮ ሲጠሩኝ እኔም ስሜን ያውቃሉ እንዴ እንዲሁ በፊት ካወቁኝ እንጂ ብዬ ተገርሜ የእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ ሲጠሩኝ እኔ በሶስት ነገር ላይ ጸልይልሻለሁ፣ በትምህርትሽ ላይ እንዲሁም በስራሽ ላይ እና በአገልግሎትሽ ላይ ጸልይልሻለሁ ብሎ ጸለውልኝ። እውነትም ደግሞ እግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታዬ እንደ ጸለውልኝ በትምህርቴም በስራዬም ደግሞ ተባርኬ አሁን ወደ አገልግሎትም ተመልሼ እግዚአብሔር ረድቶኛል፣ በሁሉም ባርኮኛል። ስራዬን የንግድ ስራ ነበር የሚሰራው። እዛኔ በወር አንዴ ነበር እቃ ማስገባው። አሁን ግን ኬት እንደመጣም አላቅም። እግዚአብሔር ባርኮኝ በሳምንት ሁለቴም እቃ አስገባለሁ። እግዚአብሔር በስራዬም ባርኮኛል በማለት ሙሉ በሙሉ መዳናቸውንም የሚያሳይ ወደ ወዲህ ሄዶ እያሳዩ ምስክርነታቸውን ሰጥቷል። እኛም ለዚህ ሁሉንም ማድረግ ለሚችል ኢየሱስ በጭብጨባና በእልልታ ክብር እንሰጣለን።